mootummaa kana jilbasaa caccabsuu qabna duuyidesaa caccabsuu qabna kara hundaan mogolee isaa addaan diddiiguu qabna jechuudha billita baasuu qabna humna diinagdee madda galii isaa cufuu qabna jechuudha abiyyiin maraachuun isaa itti fuftee jirti jechuudha hirriba dhabee jira maraatuun isaa itti fuftee jirti jechuudha abiyyi ati guyyaa lakkaawwachaa jirta sidii siitii Mahammad Gaddaafii waggaa 40 bulche Saddam Hussein waggaa 20 way bulche Mangistuu Hayilamaariyaam waggaa 17 bulche warreen akkasi ititanii diktaatoroonni gurguddaan sanuu ummanni funyaan isaanii harkiseeti reefka isaanii lafarra harkisee jechuudha guyyaa sadiif gabaa lagannaa gaggeeffamu deema Oromiyaan guutuun shaddaa'uun taati warreen sabaaf sablammoota asirra jirtan waan kanarratti nu wajji hirmaadha warreen nu wajji jirtan warreen afaan Oromoo dhageessan yookaan warri afaan biraatiin saahiboota qabdan itti hima hundi arraan tana Oromoo wajji dhaabbachuu qaba jechuudha yeroo kanatti soo kanaafuu itti mudduun itti shiduun qabsoon finiintee deemaa jirti jechuudha abiyyiin maraachuun isaa itti fuftee jirti jechuudha hirriba dhabee jira maraatuun isaa itti fuftee jirti jechuudha soo kanaafuu jabaadha namu bakka jirtanii bilbila qoqqobbiin guyyaa 3 booda waan gaggeeffamuuf karaa saatalaayitiinis dabree jira karaa hundaan dabree jira namni baajaajii qabdu namni ayisuuzii qabdu namni lonchinaa qabdu namni enetiree qabdu guyyaa 3 kana yoo sossoote siitu tarkaanfii fudhate namni suuqii yookaan dukkaana qabdu yoo bante siitu tarkaanfii fudhate jechuudha kanaaf guyyaa 3 booda dulli gabaa lagannaatii fi dulli waa hunda ni eegalaa jechuudha mootummaa kana jilbasaa caccabsuu qabna duuyidesaa caccabsuu qabna kara hundaan mogolee isaa addaan diddiiguu qabna jechuudha billita baasuu qabna humna diinagdee madda galii isaa cufuu qabna jechuudha karaa ittiin qabsoon kun gaggeeffamu karaan dur harka qullaa kararra gabbahan is gone dhumatee jira karaan sun cufamee jira Abiyoot Kaasaayee maraatee jira Abiyoot maraatee jira maaliif jennaani isaa fi Adaanech Abeebeellee warri dhengadda labsii baasan warra biyya alaa jirtan adabadhaa achitti isin hiisisuu dandeenya maakkalaa qabnaa nuun jaan maalni yaadadhe beetanii VOA waggaa 3-4 dura afaan Amaaraatiin asii bilbileetti gaafa nama hidhansan tokko karaa naannoo Burraayyuu saniisa motaalaqaa wahiiti poolisa asirraa nama VOA afaan Amaaraa ni yaadadha waan sun gurra keessa na jirti hagammaa ni yaadadha ከዚህ ነው የምደውለው ከቪኦኤ እና የሆነ ሰው ታስሯል ተብሏል እንዴት ነው እሱ ለማጣራት ነው እንኳን አሰርን ጄን ለምንድን ነው የምታስሩ ጄና ገና አንተ ራሱ አስራሃለሁ ጄን እኔ እኮ አሜሪካ ነው ያለሁት ጄን ነምቺ ቪኦኤ ሁን ጀናኒ እንኳን አሜሪካ ሰማይ ቤት ብትኖርም እዛ ስር አንተ ስር መጥቼ አስራሃለሁ ጄን ወሪ አከስ ጄ መራቻ ድረስኑ አራን ተነኩተን ወሪ ሰማይ ቤት ቲን ሲጀለ ዱፌስ ሂድ አጄ እሱኑ arrantan injur san arrantan Adaanech Abeebee fi Abiyoot maratan khawchu khaysan marate doktori sadi galgala dawaatti khannani dawa fudate hirribni san fudatu gabbaheeti akakilti obasal kan khaysa hirribni fudatu namichi marataadha dawa marataatiin jiraata that's why we say Abiy must go wanni nuti jennu kanaaf marataan nu bulchaa jira nama qabalee takka bulchuu hin dandeenye namicha hijaawaatu nu bulchaa jira nama hijaa qabatu haasawni inni khalee dubbate keessa waan furadhu keessa waggaa 30 guutuu ani Oromoof hin qabsaawaa ture nuun jedhe arraan tana Oromoon bilisoomeera waan natti hinaafaniif malee Oromoon bilisummaa argate amma booda wanni nu barbaachisu balaxaguudha nuun jedhe Can you imagine? An dhugaan isinin jaa Abiyyiin ani anummaan isin gartan kun osoo Itoophiyaa sanna kannani dhugaa rabbi wallahi wabillahi namni tokko walina jeesoo kam ani Abiyyi kana caalaa harka dhibbatti Itoophiyaa bulchuun hin danda'u jeeni ifirraa abdiin qaba yeroo kanatti Seeda haasawa ganda keessa haasawa Facebook haasawa joolleen daa'ima joollee shamarranii nama qabdan amma joollee gaafa dubartii nama as keessa jirtan gaafa amata 10 akkam shukshuktaani beeytanii
bar isiin tun natti hinaafti bar ani waan rifeensa dheeraa isirra qabuuf bar isiin tun natti hinaafti ani bar waan isirra konkona qabuuf bar isiin tun na hinaafti bar an xiqqoo isirra waan bareeduuf isiin tun na hinaafti. What the hell is going on with this guy, man? Akkatti xiqqaanne gartanii mee namni maachuurd ta'e tokko haasawa akkanaa ni haasawa. Ani bar waanin akkana ta'eef natti hinaaftanii namni ni jaa. Bar shamarranuma waggaa 10 nutti bar ijoollee shamarran waggaa 10 rifeensa kiyyaa fi kamtu irra bareedaa. Anaa fi ati kamtu irra bareedaa. bar abaluun sun Khadija yookaan Faatuma yookaan caaltuu yookaan boontuun yookaan whatever maqaa feetan jaa bar isii wanni natti hinaaftu waanin irra bareeduufi. You see what kind of Tanaka people are leading this country? That's why this country is messing. Wannummaan Itoophiyaan akkana mees taateefu namichi Tanakaa qullaadha. Wannummaan Dr. Tanakaan galgalaa ganama as bahee yaa obboleessa ifitti hinaaf yaa Haaji Butaa hinaaftu obboleessa keetii hinaaf angoo obboleessa keetii hinaaf ta'uun jaa'uun edaa isaatu taayyetti jaa taayyeen Tanakatti himaa as baheetu kunnurratti haqqisaa jechuudha. Arramma waggaa muddama inni nu as bahee waan natti hinaaftaniif malee ani waggaa 30 Oromoof qabsaa'ee nuun jedhe. Excuse me? waggaa 30 ati Oromoof eessa qabsoote obboleessa kiyya? Oromoon insaanaa jaarii sin jette yesillalaa marab dirijjiti jaariiti ma'akkalaawi naguuri sin jette waggaa meeguutu. Laal haqni afaan qaban funyaaniin dubbataa jiran. Ati waggaa umrii ijoollummaarraa erga wayyaanee dabalamte wanni ati godhaa turte Oromoo ajjeesuuf Oromoo ajjeessu. Immoo wanni nama gaddisiisu wanni irra hamaa dhokottee nugusan ta'a jettee erga dhufte booda hijaa qabachuu keetiin nama hijaa qabatu ta'uu kee wanni itti si beeynu sababa ati nama hijaawaa taateefi nama wallaalaa high school hin fixin waan taateef waan hannaan digrii sobaatiin doktorummaa fudhatteef fi sammuun keetiis waan rakkoo qabuuf arra abiyyiin joolleen daa'imni Oromoo Oromiyaa jechaa jirti. Ati moosiif alarjikiidha namni Oromoof Oromiyaa maqaa dhawu sibiratti alarjikiidha. Ati namni sibiratti namu miyyee Itoophiyaa faarsee fi namuma waan ni siinjee qofa sibiratti ati namni jaalataman namni kaan nama wallaala sibiratti no khaxaatee jirta abiyoot. Wallaalummaa doofummaa keeysan achi teessanii biyya alatti nama hiisibnaa jettan. Kun baaraga nama garsa baaragaa fi hagam takka akka muddamtan hagam takka akka ofirra fincaawaa jirtan hagam takka waan qabatanii gadhiiftan wallaaltan namatti mul'isaa jechuudha. Hindalagu you are gone. Abiyyi ati guyyaa lakkaawachaa jirta. Sidhii siitii Mahammad Gadaafi waggaa 40 bulche. Saadaam Huseen waggaa 20 way bulche. Mangistuu Hayilamaariyaam waggaa 17 bulche. Warreen akkasi ititanii diktaatoroonni gurguddaan sanuu ummanni funyaan isaanii harkiseeti reefka isaanii lafarra harkisee jechuudha. Ati ganaa cil ganaa daa'ima amma ganaa daaddee osoo hin deemin guddadhe beekaadha. Bataam chokkolku gobanni jirjirte. You are gone kuttee jirta. Guyyaa qofa lakkaawwachaa jirta guyyaa itti ajjeefamtu yookaan guyyaa itti achirra masaraa sanirraa funyaan kee harkifame akka sareetti ajjeefamtu qofa eeggachaa jirtaati.